gumiiwwan yaa'ii Oromoo tokko tokko. Ashama akka fuune akkam jirtan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun sagalee dirree shaggar qophii hundee Oromummaati. Sagantaa keenya har'aatiin gumiiwwan yaa'ii Oromoo yookiin sirna gadaa Oromoo keessatti gaggeeffaman tokko tokko Oromiyaa keessa kan jiran kaafnee kan waliin ilaallu ta'a. Haga xumuraatti akkan waliin turtan kabajaan isin affeerra. Dhalli namaa akkaataa itti naannoo isaa hubatee itti jijjiiruu fi ittiin bulu qaba. Kana keessatti hooda safuu, beekumsa, qaroominaa fi yaadumsi shoora olaanaa qabu. Kun hundi hawaas dinagdee fi siyaasa sirna hawaasaa irratti hundeeffamuun kanneen calaqqisanii. Salphumatti akkaataan itti dhalli namaa naannoo isaa hubatee jijjiiruun daawwannoon siyaas dinagdee hawaasaa kun aadaa jedhama. Sirni gadaa Oromoo ammoo aadaa Oromoo hundumayyuu kan hammatudha. Kan maddisiisudhas. Siyaas dinagdee uummata Oromoo keessatti aadaan bara gadaa dagaagee beekamee ture aadaa gadaa jedhama. Kunis sirnicha baroota sana keessa raawwataman sirna aadaa fakkeessa. Hubannoonni Oromoo karaa hunda jiran akka aadaatti fudhatamee hawaasa keessatti beekama. Hawaasni Oromoos kabajaa, safuu, hoodaa fi kan kana fakkaatan qabatee mul'ata. Hoonni, safuu fi amantiin sirna kana keessa ture hundi nama hunda biratti fudhatamee kabajama. Sanii ala bahuun hawaasan ala ta'uutti waan fudhatamuuf nama tokko kaasee hamma maatiitti, maatirraa kaasee hamma sabaatti qaama walii ta'anii jiraatu. Akkaataan jireenya maatii, fuudhaa fi heerumaa, hariiroon uumaa, baasiin gumaa, adabni seeraa, cabni ittiin qajeelchanii fi kan kana fakkaatan hundi aadaa waan ta'aniif fudhatamoo turan. Akka bara durii sanitti eenyulleen aadaa kana dirqama fudhatas. Murtiin du'aa yoo itti darbellee namni sun aadaa waan ta'eef beekee eegumsa tokko malee taa'ee adaba isa irratti raawwatamu eeggata jedhamee himama. Oromoon waliigalteedhaan jaalalaan tokkummaan waliin jiraachuunis aadaa beekamaa qabaachaa ture. Aadaa kana ala bahuun badii isa sadarkaa oliitti waan fudhatamuuf namuu aadaa ta'uu isaa waan beekuuf sirna gadaa keessa jiru kabajee osoo keessaa hin bahin kabajee jiraata. Heeraa fi seerri biyyaa akka aadaatti fudhatamee jabaataa kabajamas. Waan jiruu fi jireenya ofii ittiin akka gaggeeffatan ta'e. Wantoota sirna keessatti ta'an hunduu akka aadaa fi amala biyyaatti fudhatamee kabajama. Akkaataan qabannoo qabeenyaa itti loon bobbaasan, loonii fi bishaan eelaa baasan, itti qotanii fi akkaataan itti waa horatanii dhimma itti bahan aadaa gadaa keessatti akka gamtoomaa fi marabbaatti calanqisa. Namuu qabeenya mataasaa horate irratti mirga guutuu qabaata. Kan dhabe, kan balaan uumaa fi lolli dhaqqabe, kan dhukkubsatee fi abaarri itti dhufu yeroo kamiyyuu hadhaadhiyyuun beekamaadha. Har'allee Boorana keessatti aadaan buusaa gonofaa jedhamu jira. Namuu waan waliin horate waliin dhimma itti bahuu irra darbee hawaasa keessatti wal badhaasuu fi wal gargaaruun aadaa gadaa keessatti beekamaadha. Aadaa kanneeniin ala bahuun hawaasa keessaa nama baasa. Jechuun adaba namarratti seeran dabru malee waan halaba yookiin outcast nama taasisu hin jiru. Isaan keessaa haraamuun tokko. Namni haraamuu cabana jedhamee gosa keessaa bahu namummaa dhabee kophaa jiraata. Kophaa godaana, qubata. Gargaarsi hawaasummaa keessatti godhamuuf irra dhaabbata. Gatamuunis waan jiruuf namuu aadaa gadaa keessaa kabajee jiraata. Iddoowwan aadaan gadaa itti bu'uura irraa gadi jabeeffaman yookiin lallabaman gumii jedhama. Kanuma bu'uura godhachuun gumiiwwan gadaa yookiin yaa'ii odaa yookiin caffee Oromoo irratti waan dubbisnee fi iyyaafanne irraa akka sagantaa keenya har'aaf tolutti isiniif dhiyeessuu jaalanneerra waan ta'eef nu caqasaa. Sirna gadaa keessatti yeroo garaagaraatti aadaan jireenya hafuura ilmaan Oromooti. Isaan keessaa ayyaanonni beekamoon kabajaman jiru. Ayyaanota kana keessaa kan sirna gadaa keessaa jireenya siyaas dinagdee hawaasa Oromoo sirriitti ibsu ayyaana buttaati. Guutuu hawaasichaa keessatti yeroo itti aangoon siyaasaa yookiin baalliin gadaa tokkorraa kaan itti dabru ayyaana kanarratti horiin yookiin loon qalamanii nyaachisni guddaan godhama. Sirba, tapha, faaruu fi wantoonni kana fakkaatan ayyaanicha ho'isan addatti beekamoon jiru. Ayyaana buttaa malee kanneen sirna kana fakkaatanii maqaa mataa isaanii qaban sadarkaa oliitii dhaabbata ta'anii yeroo biraas kabajaman hedduudha. Adeemsi raawwii ayyaanota aadaa gadaa kun Oromiyaa guututti wal fakkaataa miti. Fakkeenyaaf Boorana keessatti ayyaana guduruu buufachuu fi qumbii walirraa fudhachuu,
Arsii keessatti ayyaana baraartii fi guduruu, gurra uraa fi jaarraa qaluu, Tuulama keessatti ayyaana dhaga koraa fi jaarraa, Gujii keessatti ayyaana bantii haaddachuu jedhamuun maqaa garaagaraa qabaatu. Amantiinis qaama aadaa hawaasichaa waan ta'eef ayyaanni amantii sirna gadaa calaqqisan bakka hundatti godhamaa turan. Ayyaana kana namuu qaalluu yookiin gaggeessaa amantii muuduudhaan eebban yookiin waaqasaa galateeffataa yookaan ammoo kadhataa, biyyaaf nagaa kadhataa. Hormaata irratti milkaa'uuf ilmaansaa ummataa fi mataa isaaf fayyaa fi jireenya kadhataa. Egaa kun aadaa amantii sirna gadaa keessaa isa tokko. Kanaafis Oromoon qaroomni yookiin sivilaayizeeshiniin inni addunyaaf gumaache aadaa isaati. Gumii gadaa. Gumiin gadaa kora yookiin yaa'ii abbootii gadaa fi gosaati. Gumiin abbootii gadaan hoogganame gosa naannoo gumiin itti taa'u jiran hunda hirmaachisa. Gumiin kora abbootii gadaa gosa gosaan gaggeeffama. Korri abbootii gadaa gosaan gaggeeffamu kun waggaa 8 keessatti gumii yookiin kora waliigalaa waama. Gumiin Oromoo Booranaa fi Oromoo Gujii biratti walga'ii olaanaa abbootii gadaa fi uummataa yoo ta'u, Oromoo kaan biratti ammoo caffee yookaan yaa'ii odaa jedhamuun beekama. Iddoowwan sirna gadaa keessatti abbootiin gadaa fi miseensonni gadaa gumii taa'uun hanga har'aatti sirna ho'aadhaan itti kabajamu keessaa gumiin gaayoo fi gumiin bokkoo isaan beekamoodha. Gumiin kan taa'amuuf sirna gadaa keessatti gamaagama gaggeessuuf, rakkoo hawaas dinagdee hiikuuf, seera dulloome baasuu fi seera haaraa lallabuufi. Gumiin gaayoo ardaa jilaa godina Booranaa Aanaadhaas ganda gaayoo keessatti argamu yoo ta'u, ardaan jilaa kun ardaa abbootiin gadaa seera itti haaromsanii fi seera haaraa lallabame iddoo itti raggaasisanii. Gumiin gaayoo bara gadaa abbaa gadaa Daawoo Gobboo bara 1764 irraa kaasee Oromoo Booranaatiif wiirtuu jilaa akka taatee fi marsaa gadaa 40ffaa akka keessummeessee galmee seenaa ni dubbata. Gumii gaayoo kanarratti seerota fooyya'uu fi jijjiiramuu qabanis haaluma yeroo fi gaaffii gosaatiin kan kora itti keessummeeffamudha. Adeemsi kora yookiin gumii gaayoo kunis jijjiirama hawaasaa fi haala guddina hawaas dinagdee Oromoo Booranaa irratti hojii guddaa kan raawwachaa ture yoo ta'u, jireenya Oromoo Booranaa fi walitti dhufeenya inni saboota ollaa wajjin qabu kan itti madaalamuu fi hiikoo agartuu ta'uusaati. Kana malees mirgoota dubartii fi daa'immanii akkasumas mirgoonni namoota harka qalleeyyii fi rakkinoota gosaa, dhimma buusaa fi gonofaa, dheedaa fi obaa fi kan kana fakkaatan iddoo itti sakatta'amuu fi falli itti kennamudha. Gumiin gaayoo safuu mataasaa qaba. Oromoo Booranaa biratti gumii gaayoo irra hin qotan, namni itti hin awwaalamu. Yoo mana itti ijaaruuf muka irraa muranis daraaraa itti naqatan. Gumiin gaayoo walakkaa lafa Booranaa waan taateef gosoonni Booranaa 17 Diigaluu, Maxxaarrii, Karrayyuu, Dhaachituu, Oodituu, Galaantuu, Maccituu, Bachituu, Siraayyuu, Koonnituu, Arsii, Hawwaxxuu, Qarcabduu, warra Jiddaa, Malliyyuu, Dambituu fi Noonnituu gumii gaayoo akka wayyuutti ilaalan. Gosti Booranaa 17 gumii gaayoo hordofuuf yoo ganda gaayoo dhufan guyyoota hedduu waan achi turaniif gosa gosaan diidaa mana waaqaa gaayoo irratti qubatan. Yeroo qubatanitti osoo gumiin hin gaggeeffamin dursanii gosa gosaan ta'anii rakkoo gosaa qoratan. Akka ilaalcha Oromoo Booranaatti irreen Booranaa gosa Booranaati. Booranni gumii kanaan seera adda addaa qorata. Seera namaa yookaan ilmaa fi intalaa, seera marraa fi bishaanii, seera mukaa yookiin mukaa jilaa, seera eelaa, seera galaanaa fi kan kana fakkaatan qorata. Gumiin bokkoo immoo godina Gujii aanaa Annaa Sorraa keessatti taa'ama. Gumii kana irrattis akkuma gumii gaayoo seera haaraa tumu, rakkoo hawaas dinagdee qorachuu, marii gaggeessuu fi kan kana fakkaatan faatu keessatti argama. Gama biraatiin akka aadaa Booranaatti baalliin kan walharkaa fuudhamu iccitiidhaan bakka abbaan gadaa duraanii fi dabballoonni isaa akkasumas abbaa gadaan haaraa fi dabballoonni isaa itti argamanitti gaggeeffama. Warra kanaan alatti namni kaan yoo iddoo sana dhaqe sirni kun baay'ee qulqullaa'aa waan ta'eef ni du'a jedhamee amanama. Kanaaf Booranatti uummanni inni kaan iddoo baallii walharkaa fuudhurraa fagaatee ta'a. Gumii Me'ee Bokkoo. Gumii Me'ee Bokkootti sirni yookaan jilli gaggeeffamu baallii walharkaa fuudhuuf sirna baallii yookaan aangoo walitti dabarsuu Oromoo Gujii yoo ta'u,
godina Gujii aanaa Annaa Sorraa keessatti gaggeeffama. Sirni kun waggaa 8 kan gaggeeffamu yoo ta'u, Oromoon Gujii hundi jechuunis uraagaa, maattii fi hokkuun irratti hirmaatu. Guyyicha abbootiin gadaa warri baallii kennuu fi warri fudhatu akkasumas warri itti aanu hundi mi'ee bokkootti qorbisa ta'an. Qorbisni kun kan namni hunduu mi'ee bokkoo ga'uu fi gumiif qophii ta'uu irratti to'atani. Sirni baallii walharkaa fuudhuu kun guyyoota 5 taa'amuun dhumarratti gumiin mi'ee bokkuu kun abbaa gadaa Gujii haaraa muuduun jilli gadaas raawwatama. Gumiin mi'ee bokkuu sirni baallii dabarsuu Gujii waggoota 600 oliif odoo addaan hin citin gaggeeffamaa turuu fi jiraachuusaa galmeen seenaa Oromoo ifatti agarsiisa. Gumii Balal. Gumii Balal jechuun gumaacha jechuudha. Yuuba Waaqootiin Baalee madda walaabutti hundaa'e. Sirna gadaa keessatti gumiin Balal uummanni Oromoo akkamitti nagaan akka waliin jiraatu, qabeenya walootti akkamitti waliin itti fayyadamuu akka qabu irratti yaadota garaagaraa dhiyeessuun irratti marii taasisuu murtee dabarsu. Gumii Makkoobilii. Gumiin Makkoobilii maqaa abbaa gadaa Oromoo Maccaa isa xumuraa yeroo Oromoon Maccaa osoo gita bittoota Habashaatiin gadaan jalaa addaan hin citin sirna aadaa gadaan bulaa turetti moggaafame. Abbaan gadaa kun yeroo isaatti nama jabaa seerota gadaa durii sirreessuun haaras itti dabaluun kan tumee jedhama. Yaadama abbaa gadaa sana itti fufsiisuuf jilli gadaa Oromoo maqaa isaatiin gumicha moggaase. Galatti sirna gadaa keessatti wanti hundi gadaan wal ilaala. Lakkoofsi yeroo, aadaan, amantiin, jireenya hawaasaa fi kan kana fakkaatan hundi hidhata gadaa qabu. Fakkeenyaaf sadarkaalee gadaa, gogeessa gadaa, marsaa gadaa, wantoonni jedhaman hunduu gadaan sirna kabajamaa fi guutuu akka ture mirkaneessu. Bara itti gadaan sirna guutuu ture sana akka silaa ta'utti galmeessuun hin danda'amne. Hammi galmeeffames baay'ee yaraadha. Irra jireessan odeeffannoon argamanis afaaniin kan daddabrani. Isaan iyyuu bakkaa bakkatti gargar ta'u. Yeroo dhiyoo kanallee gadaan caffeetti deebi'uu haa jiraatu malee tokkummaa sirna kanaaf ragaa kan ta'u haftee sirna gadaa Booranaa har'allee hanga ta'eefuu hojjetaa jirudha. Kanaaf sirna kana caalatti hubachuudhaaf sirna gadaa irratti saffisaa fi qulqullinaan hojjetamuu qabaa jenna. Egaa sagantaa keenya hundee Oromummaa har'aaf isiniif qopheessine kanumaan xumurra. Waan nu caqastaniif ulfaadhaa nama torbanii nuunaa jedhu horaa bulaa deebana.